Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa ta'u. Maqaan koo Caalaa Dhachiisaan jedhama. Waaqayyoo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisu. Sagalee Waaqayyoo har'aa jireenya koorra, laphee koorra kaa'e tokko isiniif hiruudhaaf gara keessan dhufeera. Gooftaan maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Gara sagalee Waaqayyoo kanatti otoo isinii dubbiseetanii walii waaqeffannaa waaqeffannee gara sagalee Waaqayyoo nuuf qabutti darbina jechuudha. Macaafa Isaayaas boqonnaa 60 lakkoofsa 19 irra jiru isiniin dubbisa. Ani Waaqayyo ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Ulfina kootu ifa kee ta'a malee sichi guyyaa biiftuun halkanis jiini ifa siif hin ta'u. Aduun kee deebitee hin lixxu, jiinis jiini kees ifa ishee hin hir'iftu. Ani Waaqayyo ifa bara baraa siif nan ta'a. Barri gadda keetiis hin raawwatama jedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Mee faarfannaa kana faarfannee gara dubbii Waaqayyo nuuf qabu kan nutti darbina jechuudha. Abjuun keenya abjuu ta'ee nafu, abjuu ta'ee nafu, abjuu ta'ee nafu. Kakuun keenya oduu ta'ee nafu, oduu ta'ee nafu, oduu ta'ee nafu. Abjuun keenya abjuu ta'ee nafu, abjuu ta'ee nafu, abjuu ta'ee nafu. Kakuun keenya oduu ta'ee nafu, oduu ta'ee nafu, oduu ta'ee nafu. Gaanfa keenya tolqabama, biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Gaanfa keenya tolqabama, biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Ifee nutti argama dukkaana garaasitti abdiin harkaan qaban. Kallaattiin nur kabadee bitaan mirga wallaallee burjaa jonneen dhaabadhu. Baariin nutti dhiyaatteetti magoleef jilbi laafee daraan ajajabaatu. Barroon kafamuu ga'ee dachaa baroota darbee tolaan gatii isa nyaatu. Gaanfa keenya tolqabama, biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Gaanfa keenya tolqabama, biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Karaatti nafu inni Waaqayyo jedhe hin raawwatama. Dubbiin Waaqayyoo dubbii namaa miti. Phaawulos gaafa dubbatu Waaqayyo dubbatee sobuudhaaf ilma namaa miti jedha. Akka mata dureetti ulfinni Waaqayyo siif ibsa jedha. Ani ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Aduuf ji'aatu ifa keessa otoo hin taane ulfina kootu siif ibsa jedhe. Ulfinni Waaqayyoo halkanitti ibsa, guyyaa keessan ibsa. Ilaa guyyaan aduun guyyaadhuma ifa garuu halkan hin ifu. Halkan immoo jiin immoo halkanuma ifa deebi'een ifu. Ulfinni Waaqayyoo garuu boolla keessattis lafa jalattis hin ibsa ulfinni Waaqayyoo. Maaliif jedhe? Israa'elotatti gaafa isaan Waaqayyo irraa galagalanii jedhanii, Waaqayyo immoo isaan dhiise. Dabarsee isaan dhiise. Gaafa isaan dhiisu Waaqayyo isaanitti dukkanaa'e. Israa'elonni kakuu qabu. Waaqayyo isaan waameera. Gara ulfinaatti isaan waameera. Gara jireenyaatti isaan waameera. Gara ulfina caalutti isaan waameera. Dukkana keessaa gara jireenya isa baay'ee namatti tolutti isaan waamee jennaan, isaan garuu hin quufanidha Macaafni Qulqulluun. Waaqayyo nama baasu. Isuma kanaan gaafa isaan kennee jedhu, isaan kan nama dhibu keessaa guyyaatu itti dukkanaa'edha Macaafni Qulqulluun. Guyyaan itti dukkanaa'urraan kan ka'e keenyan qaqqabatanii deemutti jalqaban. Keenyan jechuun qaqqabata. Guyyaadhuma keessa isa samee yeroo tokko isuma saayii 6, 7, 8 kan itti dukkanaa'ennaan keenyan qaqqabatanii deeman. Namni garatti deemu hin qabu taanaan itti dukkanaa'aadha. Namni mul'ata hin qabu taanaan itti dukkanaa'aadha. Namni waan godhu hin beeku taanaan itti dukkanaa'aadha. Namni jireenya hin qabu taanaan itti dukkanaa'aadha. Namni waan yaade bira hin geenye taanaan itti dukkanaa'aadha, itti tolaa miti. Keenyan qaqqabatanii, girgiddaa qaqqabatanii deemu, isa namni ilaalee deemu. Gaafa iddoo namaa immoo dhaqanidha. Gajjallaa ta'an yookiin immoo isaantu xinnoo ta'e. Garuu isaan kanatu hangafa ture. Israa'elootatu hangafa ture. Israa'elootatu warra guddaa ture. Garuu nama biratti ta'e xixinnannoo ta'anidha. Kana irratti garaan isaanii gaddee, gaafa Waaqayyoodhaan gara Waaqayyotti deebi'anii isaan Waaqayyoon kadhatan, garaa Waaqayyo immoo isaaniif hin gaddeedha. Firdii qajeelaan annan kenna jedhee jalqabe Waaqayyo isaan jalqabu. እግዚአብሔር እንደ ሰው አይደለም። Akka namni ilaalutti hin ilaalu Waaqayyo. እንደ ሰው አይደለም እግዚአብሔር የሚሆን። Waaqayyo akka namaatti hin ilaalu. Ilaalchi Waaqayyo adda. Yaadni Waaqayyo adda. Oo, akeekni Waaqayyo adda. Waan Waaqayyo bara kee irratti, mana kee irratti qabu adda. Waan Waaqayyo gochuu barbaadu adda. Yaadni Waaqayyo immoo gargar citaa miti. Macaafni Qulqulluun maal jedha? Yaadni ani isiniif qabu yaada gara fuulduraatti isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessu miti jedha. Yaada gara fuulduraatti isiniif raawwachuuti malee yaada isin balleessu miti jedha. Obboleessa koo, obboleettii koo, fagoo dhiyoo kan jirtan, Waaqayyo inni si fuudhee ka'e amanamaadha. Waaqayyo inni si baatee ka'e isa si dadhabu miti. Bidiruu Waaqayyo inni si baatee ka'e isa si hin cabu miti. Waaqayyo inni si baase manaa si baase alatti si gatuu miti. Waaqayyo inni mee sin oolchaa, sin gargaara, sin dabarsa jedhamee si gatuu miti Waaqayyo. Maqaan isaa ulfaatu. Ulfinni Waaqayyo siif ibsa. Ulfinni Waaqayyo kun mee mabraatii miti. Ji'as miti. Biiftuus miti. Isarra caala. Gaaf tokko otoo bartoonni mana cufatanii dukkana keessatti kadhatanii jiranidha. Ulfinni Waaqayyoo gaafa isaanirra dhufuudha. Manatu ifaan guuteedha. Har'a galgala kana maqaa Yesuus Kiristoosiin dukkanni kee, wanta ati keessa jirtu ifaan haa guutu. Sin eebbisa, harka kee ol kaasa. Ulfina Waaqayyootiin haa guutu. Golli kee ulfina Waaqayyootiin haa guutu. Borsaan kee ulfina Waaqayyootiin haa guutu. Iddoo ati dhaabbattu hundumtu ulfina Waaqayyootiin haa guutu. Jal'aan ulfina Waaqayyoo sirratti haa argu. Addi kee haa balaqqisu. Manni kee haa balaqqisu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin haa balaqqisu. Gaaf tokko Museen gaafa gaararratti kadhataa ture akka Israa'elootatti deebi'uudhaaf, Musee, fuula kee ifarraan kan ka'e mee ilaa fuula kee ilaaluu dadhabne. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfina Waaqayyootiin fuulli kee maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin galgala kana mee fuula haaraa haa ta'u. Fuula haaraa haa ta'u. Diinni si ilaaluu hin danda'in. Jal'aan si ilaaluu hin danda'in. Maqaa Yesuus Kiristoosiin hamaan si ilaaluu hin danda'in. Iyyee miilla kee jalatti lafa haa dha'u. Maqaa Yesuus Kiristoos si jalatti lafa haa dha'u. Keessumaa amma yeroo kana hordofaa kan jirtan, maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyoo mee mana keessan haa guutu. Ulfinni Waaqayyoo mee adda keessan haa qabatu. ሃሌሉያ! ይበልጣል። የእግዚአብሔር ክብር ይበልጣል። የእግዚአብሔር ክብር ይበልጣል። Ulfinni Waaqayyoo hin caala. Nam ulfinni Waaqayyoo mee hin caala isa kanarra. Biifturre hin caala. Mashuka babake ababababaradoosiya. Nu gaaru hin jiraanna seenee nu goote biiftuu la deemtu. Ilshaadaay, Waaqa hundaa dandeessu, kophaa kee lafa daadde geessu. Ilshaadaay, Waaqa hundaa dandeessu, kophaa kee lafa yaadde geessu. Nu gaaru hin jiraannan seenee nu goote biiftuu oola deemtu. Haleluuyaa. Egaa jara waan qabatan wallaalan, jara gad deebi'an otoo kakuu qabanii kana ilaalee Waaqayyo firdii isaaniif kennuu gaafa jalqabu, ifti kee dhufeera, ka'i ibsi. Jireenyi kee dhufeera, ka'i. Barri kee dhufeera, ka'i. Barri ol qabamuu kee, barri ulfina kee dhufeera, ka'i. Gaafa yeroo kana jedhe, gara ifa kee jedhe, fagoodha jedhe. Fagoodha jedhe. Isaayyaas 60 lakkoofsa 1 ilaaltan, fagoodha. Warri boojuu kee saamaa turan, eebba kee saamaa kan turan, harka si fuudhee, harka fuudhii gaala colleetti eebba kee meetii fe'anii, warqee fe'anii, waan siif ta'u fe'anii gara kee hin dhufu jedhe. Seen eebbisaa, barri waan si dhufeef harka fuudhiidhaan eebbaan gara mana kee waan dhufutu jira. Maqaa Yesuus Kiristoos isin eebbisa. Ammayyuu gara kee haa dhufu. Ammayyuu gara mana kee haa dhufu. Ammayyuu gara jireenya kee haa dhufu. Ammayyuu maqaa Yesuus Kiristoosiin gara kee haa dhufu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin gara kee haa dhufu. Matokossoko porota kia papa shiabo. Marraka baba baba la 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 ba la ba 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 shila roda kia. Ulfina Waaqayyoo. Ulfina Waaqayyoo dheebochaa ta'a. Ayyaana Waaqayyoo dheebochaa ta'a. Ofii keessan irratti ulfina Waaqayyoo dheebochaa ta'a. Haleluuyaa. Gaafa isin isa dheebottan, Waaqayyo immoo dheebuu sin baasa. Gaafa isin isa dheebottan, Waaqayyo immoo sin quubsa. Nama quubsa ulfinni Waaqayyoo. Beeluun koo inni guddaan ulfina Waaqayyoo tokko tokko. Beeluun koo inni caalu ulfina Waaqayyooti. Ulfinni Waaqayyoo mee isiniif ibsa. Mana keessaniif ibsa. Bara keessaniif ibsa ulfinni Waaqayyoo. Gaafas gara kee dhufu jedhe. Gara mana kee dhufu jedhe. Wal guuranii gara kee dhufu jedha. Harka fuudhiif gara kee dhufu jedha. Haaleluuyaa. Siif ibsa sichi. Siif ifa sichi. Siif ifa. Macaafni Qulqulluun gaafa dubbatu, isin ifa biyya lafaati jedhe. Siin galle malee sirraa ifa ulfinichi. Mana keerraa ifa. Utuuti deemtu sirraa ifa. Dubbannaa keerraa ifa. Ija keerraa ifa. Adda keerraa ifa ulfinni Waaqayyoo. Ifichi immoo ifa aduudhaan dhokatu miti. Ifichi immoo ifa mabraatiidhaan dhokatu miti. Adda kan Waaqayyoo. Adda kan Waaqayyo namaaf ibsu. Adda waan Waaqayyo namaaf godhu. Adda kan Waaqayyotu meetakki asoo qaba. Egaa jedhee, akka kaleessa een gaddaa jedhee, guyyaan isinitti hin dukkanaa'u. Halkan mee isinitti hin dukkanaa'u. Ilama Israa'elotuma kana Waaqayyo mee gaafa geggeesse, guyyaa jedhaa utubaa duumessaatiin jedha. Halkan immoo utubaa ibiddaatiin jedha. ይሄ ማለት የእግዚአብሔር ክብር ነው። ይሄ ማለት የእግዚአብሔር ህልውና ነው። ይሄ ማለት። ሃሌሉያ! የሚበልጥ የእግዚአብሔር ክብር ማታካው ሶኮ ባባባ ማብራት የሚበልጥ፣ ፀሐይ የሚበልጥ የእግዚአብሔር ክብር ነው። ጨለማ ውስጥም ያበራሃል፣ ብርሃን ውስጥም ያበራሃል። Jaama Miikiyaas keessa ila qarri fayyinaa inni ifa of keessaa qabu isiniif hin dhufa. Ila guyyaan tokko hin dhufa erga jedhee booddee qara fayyinaa isa ulfinaan guute isiniif dhufa. Maataos Sokobaaki Abaarados isa fayyina of keessaa qabu. Egaa erga amma kana jedhee booddee erga meetii fidanii jedhe, boojuu kee fidanii jedhe, gara kee dhufu jedhe. Lakkoofsi 19 iddoo isin dubbise, ani ibsaa bara baraa siif nan ta'a. Ifa kootu siif ibsa malee aduuf ji'a miti jedhe. Aduun kee deebitee hin lixxu jedhe. Kana jechuun otoo Waaqayyo waa si hin godhin, otoo Waaqayyo jireenya kee hin hojjetin barri sitti hin dhumu. Guyyaan sitti hin dhumu. Obboleessa koo, obboleettii koo, alaa keessa kan jirtan, sitti hin dhumu, hin duutu. Kakuutu sirra jira. Waan Waaqayyo sitti dubbatetu sirra jira. Mana keerra situ jira. Aduun kee deebitee hin lixxu. Ifti keessa ifa isheen hin hir'iftu. Waaqayyo si gargaara. Waaqayyo si gargaara. Erga jedhe barri gadda keetii sin raawwatama. Kana duwwaa hin miti. Isa gaddaa deemaa turte. Kaleessa een gadda isa boo'aa deemaa turte. Hin raawwatama. Hin irraanfatta. Waaqayyo si irraanfachiisa. Waan amma keessa jirtu keessa Waaqayyo si irraanfachiisa. Hin irraanfatta. Si irraanfachiisa. Waaqayyo irraanfachiisaadha macaafni qulqulluu. Minaase jechuun irraanfachiisaadha jechuudha. Boo'icha kee kanan irraanfadha. Gadda kee kanan irraanfadha. Haala keessa jirtu kanan irraanfadha. Waan si dhiphisaa jiru kana hin irraanfatta. Barri gadda keetiin irraanfatta. Yemmus jedha, sabni kee hundinuu qajeelota hin ta'u. Ila gaafa boojuu isaaniif deebisu. Sabni kee hundumtuu qajeelota hin ta'u. Dura yakkamoota turan. Biyyichas dhaala bara baraa hin godhatu. Hin dhaalu jedhe. Isaan birqituu isa ani dhaabe. Isaan ifam isaan biqiltuu isa ani dhaabe, isa ani ulfina koo ittiin argisiisuudhaaf harka kootiin hojjedhedha jedha. Waa sadi dubbata. Tokko, isaan yommus sabni kee hundinuu qajeelota hin ta'u jedha. Lama, biyyichas dhaala bara baraa hin godhatu. Dhaala jechuudha. Sadii, isaan biqiltuu isa ani dhaabee, isa ani ulfina koo ittiin agarsiisudha harka kootiin hojjedhedha jedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Hin kadhannaa, ulfina Waaqayyoo dheebochaa na duukaa kadhadhaa. Amma faarfannaa kana dhaggeeffannee gara kadhannaatti darbinaa, sagalee keessan fidaa. Ulfinni Waaqayyoo siif hin ibsa. Ulfina Waaqayyootu namaaf ibsa. Ulfinni Waaqayyoo karaa keen ibsa. Ulfinni Waaqayyoo jireenya keen ibsa. Ulfinni Waaqayyoo mee waan ati karaa dhabdetti karaa sii baasa. Ulfinni Waaqayyoo ol si qaba. Ulfinni Waaqayyoo si kabachiisa. Ulfinni Waaqayyoo maqaa haara siif kenna. Waaqayyo amanamaadha. Isa siin jedhe sii raawwata. Ulfinichaan isiniin kan kadhadha. Na duukaa bu'aa. Isiniin kadha. Waaqayyo qilleensa keessanis karaa qaba. Ulfinni Waaqayyo ija kee irra haa dhufu. Ulfinni Waaqayyo arraba kee irra haa dhufu. Ulfinni Waaqayyo uffata kee irra haa dhufu. Haleluuya. የኢየሱስ ክብር፣ የእግዚአብሔር ክብር፣ የእግዚአብሔር ኃይል፣ የእግዚአብሔር ክብር። ሃሌሉያ። ጠጠም dheebodhaa. Ulfinicha dheebodhaa dhaggeeffadhaa farra. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Garbummaatti namnuu bilisummaan dhufa. Irreen abbaa ormaa suurseen nurraa kufa. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Aduun qajeelummaas Waaqayyo nu baasa. Biqilaan coolagee gaafas ni lalisa. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Garbummaatti namnuu bilisummaan dhufa. Irreen abbaa ormaa suurseen nurraa kufa. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Gaafa keenya tolqabama. Biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Gaafa keenya tolqabama. Biyya keenya yaadatama. Yaadata Waaqayyo. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Karaatti nafu ni raawwatama. Karaatti nafu Ni raawwatama. karaatti nafu ni raawwatama. Karaatti nafu ni raawwatama. Malaralabababaki abababa sukababararodabarabarabaraba. Melakosoko prodaki abababa sheta. Meela kunno jenne fagootti inni eenyu mala kunoo ta'a. Mashika Yaada bababa gurraacha kilaso. qara laala namnu finaannu ga'a. Mashilarada. Qabsoo keenya guddaa nyaanne rafuu miti abjuun nuti qabnu. Maradosoko Bara keenya guutuu abababa. gannu cabee biyya ormaatti nafnu. Gaanfa keenya tolqabama. Biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Gaanfa keenya tolqabama. Biyya keenya yaadatama. Inni Waaqayyo jedhee ni raawwatama. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Ni raawwatama. Gooftaan sinaa eebbisu amma isiniifan kadhadha. Lafa jirtanitti, iddoo jirtanitti amantiidhaan na duukaa ta'a. Amantiidhaan Waaqayyoon kadhadhaa. Amantiidhaan hordofaa. Waaqayyo isin gargaara. Harki Waaqayyo isin gargaara. Barruu Waaqayyo isin baata. Maashee kaaba soko broota baki'a. Maqaa Yesuus Kiristoosiin fuulli keessan ulfina Waaqayyoo irraan kan ka'e. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin hamaa dura keessanii haa kaasu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin arraba keessan irra ulfinni Waaqayyoo haa dhufu. Ija keessan irra ulfinni Waaqayyoo haa dhufu. Uffannaa keessan irra ulfinni Waaqayyoo haa dhufu. Mana keessan irra ulfinni Waaqayyoo haa dhufu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyoo haa dhufu. Isin irratti ulfinni Waaqayyoo haa dhufu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyoo isin irratti haa dhufu. Ulfinni Waaqayyoo isin irratti haa dhufu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyoo isin irratti haa dhufu. Mo'aa! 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 Furdina ayyaanicharraan kan ka'e qambarreen hin cabe jedhamee barreeffamee jira. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin ulfinni Waaqayyo isin irratti haa yabbatu. Jireenya keessan irratti haa yabbatu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos isin irraa haa argamu. Darbaa! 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 Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin darbaa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keessan haa darbu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenya keessan haa darbu. Ulfinaan guutaa. Ulfinicharraan kan ka'e hiikama. Manni keessan haa hiikamu. Gaa'elli keessan haa hiikamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin haa hiikamu. Yaa Waaqayyo, ulfina keetiin biyyi keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin haa gootu. Wanti biyya keenya lolu maqaa Yesuus Kiristoosiin haa qabamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin kan lolame haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan qabame haa ta'u. Biyya keenyarra kakuutu jira. Biyya keenyarra kakuutu jira. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ati biyya keenya gargaari. Hamaan biyya keenyatti fiigu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan qabame haa ta'u. Hamaan dhiiga obboloota keenya dhugu maqaa Yesuus Kiristoosiin haa qabamu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin haa qabamu. Harka keetiin haa qabamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin haa qabamu. Maqaa Yesuus Kiristoosiin haa qabamu. Biyya keenya ulfina keetiin eebbisi. Lafa keenya ulfina keetiin eebbisi. Mana keenya ulfina keetiin eebbisi. Barri keessan, jireenyi keessan haa eebbifamu. Share, like gochuu hin dagatiina. Maaliif? Wanti sagalee Waaqayyoo kun nama bira yoo ga'e nama hin gargaara waan ta'eedhaaf kana hin dagatiina. Eebbifamaa. Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisu. Shalom. Ameen.